Abdul Jabbaar akkamiin yaadatama waan jedhu irratti Guyyoo Waariyoo waan qindeesse qaba. Roorroon hammaattus didi jabaadhu garaan abbaa faana duuti du'an oolanii. Isaan si hidhuu hojii godhatan, nu immoo falmine si baasuun dirqama keennan sodaatiin. Manidha Itoophiyaa seenuuf halkan tokko naafan hayyuun seera tokko akkan jechuun na jajjabeesse. Abdul Jabbaal Huseen Gammadaa jedhama. Gamees ganna 40ti. Miseensi garee abukaattoo dhamtoota siyaasa Oromooti. Barattoota qaroo Oromoo muraasa yuunivarsiitiin Finfinnee oomishte keessaa adda duree ta'uusaa warri waliin baratan hundarra gabaa. Abba seerama murtii waliigala Oromiyaa irraan abukaattoo dhamtoota siyaasa Oromoo falma mirga namoomaatiif barsiisa seera qofa don taane lafaqitti dabcufa dhaddacha dhaabbachuun nama qaaf falma turta'uusa tokko ragaa nanooma. Waa'ee abukaattoo Baqqalaa Garbaa, Jawaar Mahmad, Lidatu Ayyaaloo, Hamza Booranaa, Dajane Xaafaatiif hidhamtoota siyaasaa hedduu qofa osoo hin taane nama Theatre of Lie yookaan galmi soba dhaabbachuun na dabalatee gaazixeessitoota hedduu bilis baasaa Bahiree Abdul Jabbaal Gammadaa yookaan Jaba Huseen irra dubbachuu jira. Akka inni lakkoofsa warri Itoophiyaa bar 1972 abbaa isaa Huseen Gammadaatiif haadhi isaa Shashaggur irra godin Baaliyaan Agarfaa gan Habbeennuu dhalaate. Yuunivarsiitii Finfinnee seenee qabxii guddoo budduusuun digirii jalqabaa maarraati. Abba seera ta'uun godin Hararge Baalee tajaajilee jedhu. Sadaas bar 2001 hanga Adoolessa bar 2004tti Inistituutii Leenjii Qaamolee Haqaatiif qorannoo seera Oromiyaatti ogeeyyii hedduu leenjisuu seenaan jireenya isa balbaloomse. Abukaattoof gorsa seera ta'uun manneen murtii Itoophiyaa kan inni fuul hin beekne hin jiru jedhu. Ogeeyyiin seera keessa waliin hojjechaa turan. Bara hama hamaatti irree qaba akkum jedhanii nagayi 11 galgal roobii oduun akkan jettu fuul miidiyaa hawaasa weerarti. Ogeessi seeraatiif abukaattoon Abdul Jabbaal Huseen galgal kan magaala Daammaa keessa kufe argame. Duuti isa dhagaamuun dura sa'aatii muraasaaf fuul Facebook irratti odeeffannoo qoodaa ka ture. Mucaan Baale Abdul Jabbaal Huseen du'aan mo'atame. Eegan oolee duutiin oolee. Hacaaluun jedhame waggaa tokkoon booda qa'een Oromoo ammallee gaddaan weeraramte. Reeffi hospitaal Rift Valley Adaammaa jirirra gara Finfinnee geeffamuun qorannoo reeffa yookaan post mortem godhamte Adaammaa deebisuun kaleessa gahi 12 bar 2021 awwaalan. Abdul Jabbaal Huseen Gammadaa yookaan Maqaariyyaa Jabo jedhamuun ka beekamu wareegamtoota qaalii Oromoo sabni Oromoo yeroo ammaa dhabuun qabu jechuun waliigalam keessa nam qaraati. Duusaa kanallee hordofe namoonni bebeekamoo fuulli miidiyaa hawaasa gadditti dhagaam ibsachaa jiru. Paartiilee siyaasaa Oromoo keessaa Addi Bilisummaa Oromoo ABO'f Koongireesiin Federaalistii Oromoo KFO'n akkan jedhan. Obbo Abdul Jabbaar Huseen du'aan boqochuu yeroo dhageenye gaddi guddaan nu dhagaam ka jedha Addi Bilisummaa Oromoo yookaan ABO'n namni seera kun bilisummaa uummata Oromootiif kabaji mirga dhala namaa jaan argu baatullee haayoof akeekin numri guutuutti dadhab firii argate Oromoon mirgi isa kabajuuf seerri dabaka qajeelshakki tokkollee hin qabnu jedhe. Obbo Abdul Jabbaal Huseen abukaattoo ta'anii dhaabbachuu qofa osoo hin taane kabachiisuu olaantummaa seera keessa shoormata isaanii taphataa turan ka jedhe dhaabbati Jawaar Mahammad Faan KFO'n lubbuun nam kana darbuun gaddi guddaa nu dhagaame ibsachaa maatii firaaf firoottan isaa akkasuma hawaasa Oromoo kabeekaaf qaroo kan dhabeef obsaaf jajjabina winaa jedhe. Jaarmiyaan Oromoo kun lamaanuu garuu akkaataa duusaatiif maaliin akka lubbuun isa dabarte beekuu baannullee ibsi barbaanne jechuun ibsi gadda kan muummeeffate. Dunam kanaatiin wal qabate amma waan hedduu jedhamu jira. Doorsisi tokko tokko sababa hojii isaatiin irra dhaqqabaa turuu qabnu warri jedhulleen kanooma. Warri reeffi dhiqan immoo harka namaatiin ijjeefamu isa kaleessa raga ba'an. Miidiyaan Oromoo Oromiyaa Miidiyaa Network yookaan OMN hanga oduun tun qindooftu sabab duusaa ilaalchise wanni qulqulleeffatin jirtu. Garuu sabab ilaalchi siyaasaatiin Itoophiyaa keessatti hayyuu beekaaf beektota hedduu dabalatee namoota hedduun nyaatamurra kan ka'an lubbuun lammiilee tokkolleen akka nageenya hin qabne tumaman. Nu warri janaaza isaa reeffa isaa duubarra dhugee dhiqee agarre. Oduudhuma wal qabateen waldaan ogeeyyii seeraa Oromoo idil addunyaa ajjeechaa abukaatoo fi ogeessa seeraa Abdul Jabbaar Huseen irratti raawwatame balaaleffatee jira. Abdul Jabbaar Huseen goota nama sodaa hin qabne ofiif osoo hin taane dhugaa fi mirgoota ilmaan namaa fi nama jiraatee darbee jechuun leellisee jira. Waldaan kun Jawaar Mohammad, Baqqalaa Garbaa fi Hamzaa Booranaa dabalatee hidhamtoota siyaasaa hedduu fi abukaatummaan falmaa fi kan jiru Abdul Jabbaar ji'oota duraa nama siyaasaa beekamaa biyyattii kan ta'e obbo Lidatu Ayyaalew falmee hidhaa baasuu isaa yaadachiise. Ajjeechaan Abdul Jabbaar irratti raawwate rifaasisaa fi gadda onnee nama cabsuu kan jedhu waldaan ogeeyyii seeraa Oromoo namni jabaan kun haadha warraa fi mucayyoo isaa jaallatu biraa dhugaaf jecha nama wareegamedha jedhe. Abdul Jabbaar miseensota waldaa keenyaa baay'eef hiriyaa ture kan jedhu waldichi, Inistiitiyuutii Leenjii Qaamolee Haqaa Oromiyaa leenjisuun kumaatamaa gahoomseera jedhama. Nama sodaa malee seerota dhimmoota yakkaa fi mirgoota siiviilii haaromsuu keessatti gumaacha olaanaa bahaatee fi abbaa seeraa mana murtii waliigalaa cimaallee akka tures eeree jira. Waldaan ogeeyyii seeraa Oromoo idil addunyaa gadda itti dhagahame ibsaa, maatii, firoottanii fi waayillan isaaf jajjabina hawweera. Gumaachi inni kabaja mirgoota namaa fi bilisummaa saba isaatiif godhe dhalootaaf dammaqina guddaa fi kan hin dagatamne ta'uus ibsee jira. Sirni biltsiginnaa abdii kutannaa keessaa waan seeneef uummanni Oromoo nageenya qabsaa'ota isaa sirnicha jalatti ugguramanii jiranii itti dhiyeenyaan hordofuu qabaa jedhame. Maddeen odeeffannoo keessoo mootummichaarraa OMN argate akka ibsutti, sirni mootummaa biltsiginnaa abdii kutannaa jabaa keessa galee jira. Sababa abdii kutannaa keessa galee fi sirnichi diigamaa jiraachuun walqabatee nageenya qabsaa'ota Oromoo jajjaboo balaarra buusuuf socho'aa jira jedha maddi odeeffannoo keessoo mootummaati OMN qaqqabe kun. Ajjeechaan qabsaa'aa Oromoo, abukaatoo fi ogeessa seeraa gameessa Abdul Jabbaar Hussein irratti raawwatame shiraa sirna biyya